Suman jibbaa Sumayyaa intala Sumayyaa intala katamaa ውይ አልቀረብሽም የኛ የከተማ ልጅ dhagaye Sumayyaa intala katamaa maal naan itti ni beektaa? Suman jibba wallaahi jette. Bareedduutu yaan dhalachuu keetuus hin beeku ayyee. An amma dhalachuu keetuus hin beeku. Siyu gaafa na jaalattus hin beeku. An gaafa na jaalachuu turtellee hin beeku habibtii. Si gartee? Intala katamaa ofiin jette የወጣልሽ የገጠር ልጅ ነሽ። በነገራችን ላይ ናሲማ ሳኑላል የወጣልሽ namni intala katamaa an warra katamaa jiru namni akka isaatti faaraan illee hin jiru, namni akka isatti badawoo waa takka hin beekne illee hin jiru። ሰው ሲሰለጠን ራሱ የሰለጠንኩ ነው አይልም። አነጋገሩ ሀሰዋ isaa akkaataan isaatu ni hima bikka inni irraa dhufe jechuu si galee የከተማ ልጅ አላለችም። Poostara guddaa tokko jala deemtee footoo kaatee post goote. Guys. Poostara jala deemtee alshi maakii. አዎ። ኧረ ማኪ ረገጣ ኬሌ ረገጠ ረገጤ መሬ ሲሉ ሰምተሻል ትላለች። Guys, wal gargaaraa, wal gargaaraa. Dalagaa jira nuti ammas biratti. ማኪ ተመቸኝ ወላሂ እንትንሽ እንትኒ kenna ተመቸኝ jecha kenna ተመቸኝ ገ በእናትሽ ና አርስቴ በር gis takka takka xaa godhuun bareedaadhaan. Kun arrabaa miti malsimatti ይባላል በኛ akka ijoollee cirootti dubbatu jira, akka ijoollee cirootti malsimitti jedhama. Ani warra cirooti ni beektaa? በእናትሽ magaalaan keeyyituu naa qabamuu dide ani. Tap tap godhaan jiranumi baheen deebi'ee bar tap tapii 200,000 irratti cufe copy linkii 2,000 irratti. Guys, ilillii lama kana, ilillii lama. Ililli kenna guys, ililli kenna guys. Fatiyaa tana adabsiisa. Fatiyaa tana adabsiisa, mataan dhaabee seenaa guddaa galmeessa. Bajimmaa katamaa ishii hoosise jechuudha. እንኳንም Tap tapiin jiru subhaanallah. Oh my goodness, በእናትሽ thank you so much. Dhugaa rabbii Kaa'ilaree warri jimaa matarra na dhaabee deeme osoo gaalaa hin haguutin ati naa guutte. Thank you so much, wallahi qaanfadhee callisee bar. Guys, tap tap godhame. Ani dhiiraa እሺ galatoom. Yaa Tap tap godha Oromoo. Tap tapiidhuma sanuu gochuu wallaaltanii bar subhaanallah. Lubbuu anuu bakka itti tanaffasuun barbaadaara laal. ያኔ ማኪ ማን ናት? ምን ሆነሽ ነው እንዴ? ለምን ሽሮ ይመረኝ እንዴ? ወላሂ ተጋቢኖ ሰኑ ተጋቢኖ ከጄላ ጅራ። Anchi Museen mana ergiti. Waa'ee kaayiroo keessatti bishaan hin fayyadaminaa, ittiin dhiqatinaa, ittiin nyaatinaa jechaa jiran. Bana جزاكم الله خيرا رجاله. Amma aree galgala qofaaf miti sagalee isaatii bara. Baadiyyee siin adabashee amma bareedu tiyya. Qophaa'e. Rakkoon qabu. Ati amma reef argita isa dhorkame amma reef ergite. Guys, tap tap godhaa. Guys, tap tap gootanu. Isaa billaan maal ta'e? Maakii maal hojjechuuf? Waan reefu san bare osoon furuura itti guddisee haa rabbana akka na gargaare. Qoome. Maal hojjechuuf jirtaa? Tajaajila. Tajaajiloon sanuu maaliif akka ta'e beektaa? Tagaabinoo እንቁላል ቀቅል በቃ። ውዴ። ውዴ waliin jedhani kun jaarsaaf jaartiin. Wuddee. Tap tapii godhame. Bayeetin dhufee bara ammallee giiftii naa dabee amma akiraa. እሺ Nagabaan. Na adabeen lamaa kiyoo barbaadde. Adabbii kee himadhu. Si haa goggogu. ايوه فاهم. Yalla guys. Maakii guys, tap tap godhame. Hayyee. Barbaadde. Ganaaf hin deebi'u. Lammada. Lammada lammada. Lammada hin deebi'u ishee. Maakii chipsii kee sana xabbastee jechuudha. Sanduucha kee hojjattee na waamta guyyaa takka. Gisee ibsaan deemu wajjin bullaa. Nakoo. Maal hojjetu jirta? ወይኔ billaan na jala wanni ta'e tagaabinoo hojjechuufani ዝም ብሎ ጨመቅ። Qari qari qari. Qareen ka'e. Dhagaye. Bishaan boombaatiin hojjetaa jirtaa hin hojjetina jaan bara. Laan hojjedhu bishaan bombaatiin. Lubbuu, thank you ababaa keetiif galatoom lubbuu special gadhee. Amma akkana guyyaatti akkana xollabaa oollee galgala rafnaa fi bara. Gadhee. Galgala galgala sinii dhiisuufani bara. Gaafa dadhabdee itti hirribni nu ofiif si qaba saa maakii. Maakiyyee maal yaadu jirta? No, bishaan santu na yaachisaa jira beekan osoo qofan qabaatee itti nyaannee jira. Nu ajjeesetteeti. Urjiidhaallee ergee na tuffatte. Urjii dhageessanitti la waan isin erge. Yaa. Anu Jamiilaan naa ergitee naan namaa erge. Jaarsa waliin nyaadhu sun faxaraa miti lubbuyee waan gizee filima laalan faa waan gizee silkii tuttuqan faa nyaatan malee nyaata faxaraa miti sun. Faxara nyaanni birra. Mee nu garsiise gaata gaabinoo hojjetaa jirtu yaa habiibti. Waa'ee habiibtiiti akkana ija namaan fadhu'an. Rakkoon qabu ijji namaa shiroo tagaabinootti hin seentu. Hayi maal taate habiibti ijji nama qalbiin namaa waan gurguddaa seenti tagaabinoo miskiinaa irratti maal godhu miskiinni maal godhe tagaabinoo irraa. Habiibti tagaabinootu miskiinummaan tagaabinoo irra jiratti. Intinimmaan. Gachi biyya sii galee amma osoo amma waan gurguddaa nyaata bakka wanti nyaatte akkana seenanii faa qalbii namaati budaan nyaachuu dandeessa. በተጋቢኖ ቡዳ የለም የኔ እናት አሳየኝ። Wallaahi tagaabinoo irraa of eegi lubbuu. Tagaabinoo irraa shiroo irraa of eegi ija namaa. Foon homaa jiran godhu. Namni habiibti akka foonicha sana akka hin arganne waan beekuuf tanxaraa humna isaatii ol foon hin hawwu. Laa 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 waan humna isaatii ol irratti namni yoomuma waan kana nyaata irratti budaan seenti malee Tadee tagaabinoo mana keessaa bola bolurraa akkamitti seenti habiibti? ጓደኛዬ ምን እንዳማረኝ ታውቂያለሽ? ቡና ተፈልቶልኝ ሽሮ ወጥ አጠገቡ ከነሰላጣ ከዴ አንቺ ደግሞ ምንድን ነው ስንት ነገር ቅድም በርገር ምናምን አማረሽ ሬፉን ተለማ በርገር አላማረኝም። No, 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 አላማረኝም በርገር። ሳንዱሽ ምናምን እንጂ ነኝ ሳንዱቻ ጊዜ ati wanni jettu ጊዜ ati ጊዜ ibsaan deemtu kottu siif godhanitti hiriyaa gaariin hin qabaa baran wallaahi. Ati maal goota saanducha illee garagara gootee nyaatta? Sandusha illee garagara godhee shiroo habiibti namni kan qalbiin isaa cabu shiroo irratti qalbiin caba. Mee warri shiroo jaallatan takka takka warri foon jettan lama lama hin sobina ammoo. An ሽሮን jaaladhu ኮርኮር Foon ነበር። argattan wal argattanii. እኔ ሽሮ አልወድም፣ ኮርኮር ያመጣብኛል። Warri urjiin as jala lama gooti. Ere hiyyiyya baatii sagalitti nyaata. Warri shiroo takka Yaaboo maal nama si hoobalchiisaan jirtu ajaa'iba bara ajaa'iba qabdu wallaahi. Wallaahi amma foonirra namatti qalbii koo kan cabu wallaahi jette wallaahi wallaahi kan foon koo kan qalbii koo cabu maalirratti seete wanni irratti tabtab godha 10,000 gaa shiroo irratti qalbiin na cabu shiroo na dhorkattee ati diina kiyyamaa kee. Abu'aan shiroon fedhu shiruman jibbu'aan. ሽሮን ቢስሚላህ mana kiyyaan bahin habiibti ቀልጃለሽ እንደ ሽሮ ምንም በዚህ ምድር ላይ የለም። Anummaan ጊዜ shiroo natti ergite natti hin ergin jaan koorkoor na baaste ani. Ijoollummaan yeera maal jaanii beektaa? Wallaahi namni amma waan biraatiif jaan amma shiroo gisee ummaan tiyya kutila mana keenya keessatti shiroo hedduu jaalatama. Abbaan kiyya ogummaan tiyya shiroo hedduu jaalata. Gisee godhe maaltu nyaatti godhame shiroo irratti oo yaa rabbiin jaa maali na koorkoor matara na baasti jaa. Ani shiroon miskiinummaa namatti harkiste biitaan shiroon jaaladhu akkasumatti. ውይ ወላሂ ሽሮ በአይቤ እስከነ አሁን እንቁላሉ ምኑ ይኸው እኔ የምወደው ሽሮ እንዴት ነው ታውቂያለሽ? በበየአይነት ሲሆን ሽሮን amma nyaata waxii diimaa biratti shiroo sorry waxii አልጫ biratti goomana biratti አይቤ ምናምን biratti ሽሮ ተጋቢኖ ብሬ hedduu ጸዳ ta'etti tana jechuudha. ተጋቢኖ ta'uu baatullee shiroo qalloo normaala chik gootee shiroo jaarsaaf jaartii tajaajamtu jira baay'ee. Shiroon tajaarsaaf jaartiitu dhagee shiroo jaarsaaf jaartii kun olaal ati distii Suudaanii godhaa jirta. Shiroo jaarsaaf jaartii maxxasha irratti xiqqishoo takala chik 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 namni lama malee namni sadii na nyaatiin ta'etu santu natti tola. Ta harba godhanii namni 30 nyaatu. Ta harba godhanii namni 30 nyaatu sun yaa mataan ala kubsiyan. አሁን ጥን ያለ ጥን ያለ ነው የምሰራ። ሽሮ ምጥን ስትል ቁምጥ ጊዜ ደስ nama jaa. Asii achitti ከዛ ወዲያው የሚያልቅ nyaata miskiinaati jaanii ilaalaa achitti dhaabanii namni 30 tirii tanarra taa'ee gisee nyaatu mataa kanaan na dhukkubaa. Wallaahi mataa na dhukkuba guys. Namni gisee akkas shiroo nyaatu shiroon kun nu aarsiti. Ani koonumaan na jibbisiisaa jira. Wallaahi wallaahi. Hiriyyaan kiyya maal akkanaa jette beektaa? Biyya jirti. Habiibtii tiyya achumatti sirriitti nyaadhu kottu asii maraqni nuu 600 qophaa isaatti naan jette asi dhuftee foon eessa jira akka hin jenne naan jette. Hai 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 bagas jibbisiise. Foontu si jibbisiisaa jira bagas jibbise maali jee. Itoophiyaa galaa jirta waan ta'eef baga jibbite foon shiroo jaalattee Itoophiyaa galuun kun kee. Wallaahi. Cool. Amma Itoophiyaan akkas naan jedhaa jiran baga jibbite naan jedhani maali jennaan Habibti maraqni nu 600 naan jedhan. Maraqni nu 600. Habibti aslan fooniin jaaladha jettee Itoophiyaa galuun kan kee na aarsaa waan. Shiroon jaaladha jettee Itoophiyaa galuun kee bareeda maaliif jee jireenya qaalii gama foonii irratti jiran Itoophiyaa irratti. Xibsiin qarshii meeqa fa'a guys? Xibsiin qarshii meeqa? Xibsiin birri 2000 isaa barreessaame. Lubbuu koo Xibsiin har'a qarshii baatee 130 moo? Habibti qarshii 130 gaafa naan bee maal hasoytaa? Eh? Haadha faaxee meembarii tuqe. Wannaat gaayee gaalaarii kiyya kana 5000 tana guutiti Fatiyaa tan akka si kofalchistu mataan gad dhaabee bichaa distii keessallee naqee sin kofalchiisiisa. Maannoo issu eenyunni? My family. 2000 xibsiin jechaa jira xibsii biddeena lama godhanii gidduu kaayan. Meeqa meeqa 1600 jedhaa jiran meeqa jettan xibsiin biyyatti? Guys waa'ee xibsiitiin sin gaafachaa jira. Xibsii tirii irratti biddeena lama kaayanii xiqqishuu Kuma takka sadii. gidduu kaayanii baanaa Isin bara. immoo wallaahi waanuma takka hin barreessitan 2000 jedhaa jiran kunoo. 2000 3000. 4000 biyyee nyaatta 4000 mana habbeeraa kee keessatti gurguruu 4000. Taaptaabii godha 10,000 guutaa. Anchi xibsii namni qarshii 700 jechaa jiran. Laa ilaaha illaa Muhammad Rasulullah. Wallaahi jireenyi qaalee jira. Foon kiiloon qarshii meeqa guys? Xibsiin qarshii 700 moo? Kuma moo? 2000 moo? 2000 wallaahi Itoophiyaan sanitti jiraachuun fedhu haala kanaan. Wayyoo wayyoo wayyoo. Wallaahi laazim. Imimmaan na qabuu deema jechuun uummata Itoophiyaatiif jecha boo'uuf deema. Jireenyi hedduutti qaalee jira. Uummanni Itoophiyaa dhuga haqa qaba nama arrabsan nama tuman dhugaadha warri Itoophiyaa jaallaan. Yoo xiqqishoo itti adda akkuma kaballaan lafa si kaa'an jaa wallahi haqa qabdan yoo nama tumtanillee amma. Xibsiin qarshii 100 Habibti hin xibsiin galuu qarshii ani kuma 70 lama ta'e hin galuun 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 galu amma hin galuun hin galu hin galu Oromo hin galu kottaa na hudhaa jaarsa keessan hudhaa Foon kiiloon 1500 yoo ta'e hudhaa xibsiin doonaan 1000 fi 2000 taate xibsiin foon kiiloo bitattanii nyaattani manatti. Hin galu hin galu hin galu hin galu Oromo hin galu hin galu hin galu hin galu foon qabu hin galu hin galu naate hin galu hin galu. Maal gootaati foon hin jaaladhu hin jenne shiroon jaaladha hin jenne shiroo sun taante kaatti keedha. Fatiyyee distii illee qabadhu deem distiin illee qaaliidha. Mee wallaahi distiin ni jira kan maazarii kiyyaa Allah yarhamat meeshaan haadha kiyyaa guutuu jira rakkoo hin qabu isa. Ni jaallan isinillee waa hunda qabnaa. Haadha nama Firiijiin ni gochisiisa. jira. Uummanni waa kan nu dhiisee jira wallahi jiruun isin harkaa baddee jirti wallahi. Hin galu hin galu Maaluma hin taatan? galu Oromoo. Foon qala'ee jira hin galu hin galu hin galu. Ni galta ni galta jedhaa jiru as jalaa. Hin galu hin galu hin galu hin galu. Na hudhaa kaa. As biraan na fixxee. Na hudhaa kaa. Wadda kun. Maal jette Fatish? A'uudhu billahi mina shayxaani. Hin galu hin galu hin galu. Hin galu hin galu. Sagaluu dhiisi. Eessa galuun dhiisa baatiyyeen hin gala malee. Taaptaap hin gootanii sun biyaansi taaptaap 20,000 illee godhaa nama 400n as teessanii. Warabbal kaba. Yeroo dhaggeeffanna. Bakka jijjiirree bara amma. Hin galin lubbuu. Yaa Abibti gaafa jireenyi gidaaraan na dha'ee na dha'ee na dha'ee na dha'ee na dha'ee jedhe eenyutu ol na fuudha? Amma ati Kaayiroo biyya nageettu namaa wal fixaa jirta gaafa Itoophiyaa deemte faa waan qottoo faan nama tumtu na fakkaataan. Maali? Jireenyinuu nama haasofsiisu jaan Itoophiyaatti namni Itoophiyaa jiru jaan. Irra guddaan ifiin haasawaa jaarrabbiin haa dhiisu. Mee wallaahi jedhiin galma. Wallaahi namni akkas jee, namni irra guddaan jaan ka Rabbitti hirkatee fi ta salaata salaatuuf ka ibaadaa qabu qofaatu nagayaan karaa deemu jira jaan. Warri amma daansii akka keenyaa dannasu kun fayyaan qabu jaan haadha tiyya. An amma yoon Itoophiyaa dhagee karaa jidduutti na haasawa an amma. Hay maal taateeti? Jireenyi bar wallaahi qaalee jira. Itoophiyaan haaraa bannaataachuu mangistii keenya uummata kanaaf waan tokko laalaadha wallaahi. Foon duraan ani bahe bar waggaa 5 dura bar xibsiin takka qarshii 100 turte, guys. Waggaa 5 dura jechuudha. Waggaa 6 dura. Biyaans waggaa 6 duratti wanti takka 20% faa 10 faa ida'uu qabdi malee parsantii dila kana ida'uu hin qabdu. Amma ani shiro andaa manaaf fooniif isinii falmaa qoy, guys, amma qabsoon garaa ta'uu qabdi. Ababaa lama dabala. Guys, ababaa lama dabala. ኧረ በእናትህ ነዲሲ በአላ። Yaa galatoomaa, galatoomaa. Maaliif wal fitamaa kii maal jedhaa jiran? Nama na kobalchisaa jira Fatiyyee dhagaye. Yaa Fati'a. Wayyee maakii maaliif godha? Garuu bar jireenyi Kaayiroo kunis rakisha moo rakisha boomii? Waan qabdan darbaamee double banaa, double banaa. Rakashaa astuu amma waddadee jira bitti waddadaa jira wanni hundi. Guys, yalla double banaa. Guys, sadiin himee wal gargaara. Double banaa. Waan qabdan kennaa saddaqadhaa. Sadaqallaahu al-aziim. Sadaqallaahu al-aziim. Umatte huuraan. ያ ረቢ ባጃጅነቱ ከ silaa wanniin fidadha. Kadee አለሽ እዚህ ስር?